Wow, maashaallah, maashaallah. Ilma kiyya, maqaan kenkee eenyu siin jedhan? Reefun tana osoon jummaa salaachisu jiru miraaba gubbaanii si arge, sii akkaan nyaqnyaq jee booyee ummata boochisu. Maali mee naaf himi dubbii san, akkaan jala laalteensa? Adeeroo, na yaadachisin, ammaa waggaa yaadadhe booy booy naan jetti. Yaa adeeroo, maalumaaf dhuftee na yaadachifta? Amma irraanfadhe, nagaanii waa gurgurachaa. Maali gaa ilma kiyya, kheyrii irratti wal yaadachiisuun umaan qabdu. Seenaan ani musantuu akkaan onnee teessi tuqe. Seenaa san dhuguma garaa namatti nyaatti. Seenaa bareedduudha, wooma irraa baranna. Wal yaadachiisuunis kheyrumaa bara. Adeeroo, takkarra lama, lamarra sadi, sadirra afur, afurirra shan sitti himeeti jira. Siin galu malee adeeroo. An laal seenaadhaafii miti kaniin booye. Yeroo ati miraabarraa seenaa san himu jirtutti an qalbiin bikka biraan na jirti. Korbeessa kiyya tokkootu yeroo nan humaa hin qabne kanatti na jalaa bade. Korbeessi san areeda bareedaa tokko qaba. Hoggaan areeda kee argu areeda isaa san yaadadheetiin korbeessi sun silaa naa jiraate jee boo'u jira adeeroo. Kheyri wa kheyraat qalbii akkaan dhakarra jabaattu siitu qabatee deema, dhakaa mataa dhakaa. An nama nagaatiin si seemi, ka gubbaadhaan nama rabbii, ka keessi nama zambii. Ashamaa, harka fuunee, gammachuu teessan kofla duunee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii chaanala keenyaa, anta oduu isiniif qabattee Aashureen Jaamaa, hanga dhuma qophii teenyatti nu waliin turtii gaarii. Ashamaa, harka fuunee, gammachuu teessan kofla duunee, ulfina isinii qabna ka isinirraan buune, hanka isiniif odeessaa jiru Abbaasoon Jaamaa. Chaanala keenya kana subscribe godhaa nu hordofaan afeerraa keenya, horaa bulaa deebanaa.